Gaagam siyaasaa Oromiyaa keessatti jiruun murni paartii bilxiginnaa raafama jiraachuun beekama. Barreeffamni keessoo bilxiginnaatti miliqoo inni dhaqqabtu akka jedhutti warri bulchu shororkaa'uu isaanii dubbatamaa gabaas qopheessineef qaba. Ergam shanee fudhatanii taantu pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii irra yaalii jechaa godhuuf turtan maqaa jedhuun qabaman dargaggoota Oromoo sadii baatii 10 oliif rakkachaa jiraachuun dhagaa. Oduu gambiraatiin godin Hooroo Guduruu Wallaggaa aana Jimmararee magaal Wayyuu keessa qaamolee nageenya namoota shammanidha baasanii bakka tokkotti jeessuuf dubbata. Manidhaa keessa baasanii namra shanuun kun yoom dhaabbata waan odeeffan qaba. Jaarmiyaa walabummaa pireesiitiif falmu Reporters Without Borders walabummaan pireesii akka guutuu addunyaa rakkoo eeggalu balbalo. Itoophiyaalleen gaazexeessitoota hidhuu ajjeesuuf biyya baasuu warqara keessa maqaan dhahamee jira waan irra dubban qaba. Pirezidaantiin filannoo uummata saamee injifannoo labse guyyaa tokkoon booda ijjeefamuun addunyaa rifache. Indiriis Deebi Itnoo rasaas garee finciltoota in fact Johan the front for change in the Concording Chad in biyya nyaachuusaa dubbatamaa oduu ala keessatti xalaaf filanne jir. Ebli diddami tokko barkum lamaaf diddami tokko guyyaa roobii bal'inni oduu ardaa kunoot. Kutaawwan addunyaarraa hordoftan maratu nageenyi keenya sina dhaqqabu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork shama akkam jirtu oduuwwan saati kanaan Abrahaam Biruutu sinitti hima. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmararee magaalaa Waayyuu keessatti qaamoleen nageenya namoota 5 mana hidhaatii baasanii bakka tokkotti ajjeesan jira odeessi keenya jalqaba. Biraanuu Tolesaa Balaa Xiiqii Baanee Nagarii Guutaa Carraanaa Cimdeessaa Xaafaa warra yakka kanaan ajjeefamanii dabalata oduu kana qaxxaanutti qindeessinee jira. Biraanuu Tolesaa Balaa Xiiqii Baanee Nagarii Guutaa Carraanaa Cimdeessaa Xaafaa warri jedhaman namoota godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmararee magaalaa Waayyuutti mana hidhaa keessatti gaaddisa seeraa jala turani. Hidhamtoota kanneen qaamoleen nageenyaa mana hidhaatii baasanii bakka tokkotti ajjeesuu odeessi achii nu ga'ee ni mul'isa. Miseensa maatii namni jala ajjeefame keessaa tokko kan ta'e poolisoota bakka sana turanirraa odeeffannoo maatiin argate yeroo OMN itti himu namoonni kunneen dilbata darbe wiixatatti barii halkan qixxeessaa sagalitti gara bosona naannoo magaalaa sanaa jirutti geeffamanii bakka tokkotti hundi isaanii ajjeefamu dubbata. Godina Horroo Guduruu aanaa Jimmararee magaalaa Waayyuu jedhamu keessatti gaafa guyyaa 10 sanbata jechuun sa'aatii 9 irratti humnoota waraanaatiin butamire halkan dafneetti bari'u sa'aatii 9tti achiitii fudhatee gaafa dafnee odeeffannoo dhageenyetti gaafa dafnee gaafa guyyaa 11 duwwaa 8,200 fi 13 sa'aatii 2 irratti ajjeefamee gammoojjii jedhamu tokko keessatti namoota 5 ta'anii mormarraa kukkutanii haala gadi darbatanii tokkoffaa Biraanuu Tolasaadha. Lammaffaan Guutaa Carraanaadha. Arfaffaan Cimdeessaa Caalaadha. Arfaffaan Balaa Xiiqii jedhama. Shanaffaan Baanee Badhaasaadha. Namoota mana hidhaatii baafamanii ajjeefaman kanneen keessaa namooti 3 hojjettoota mootummaa, namni tokko dafqaan bulaa akkasumas namni tokko immoo qonnaan bulaanichaatii jedhu miseensi maatii OMN dubbise. Namoota ajjeefaman kanneen gidduudha Biraanuu Tolesaa namni jedhamu hayyuu ola deemaa uummataa fi biyya isaa jaallatu beekumsa guddaa qabuun uummata isaa tajaajiluudhaaf dhaabbata barnootaa olaanaa Yuunivarsiitii Alaa Haayislaandii irraa digirii lammaffaa akkasumas Yuunivarsiitii biyya Chaayinaa Beejingitti argamurraa digirii lammaffaa dabalataa barachuudhaan qabxii olaanaadhaan nama eebbifamee jedhan. Biraanuun barnoota xumuruun erga gara Oromiyaatti deebi'ee haga gaafa ajjeefame kanaatti hojjetaa fayyaa olaanaa aanaa Jimmararee ta'e tajaajilaa kan ture ta'uu fi osoo hin ajjeefamin dura barnoota PhD itti fufuudhaaf qormaata hunda darbee gaafa ebla 26 bara 2021 gara Yuunivarsiitii biyya Chaayinaa keessa jirutti imaluuf qophiirra ture jechuun maatiin miira gaddaatiin OMN itti himan. Keessumaa lixa Oromiyaatti namoonni mana hidhaatii baafamanii ajjeefamuun waan baramaa dhufe ta'ee jira. Qabsoon Oromoo boqonnaa murteessaarraa ga'uusaatiin garee mootummaa keessatti burjaajiin uumamaa akka jiru himamaa jira. Yeroo biyyattii keessatti kallattii afraniin waraanni jeequmsi siyaasaa beellii fi dheebuun uummata miliyoona hedduu gaagaa jirutti ajandaan paartii biyya bulchuu filannoo qofa ta'ee jira. Dhugaan lafarra jiruu fi gochi mootummaa haga yoomitti walirraa baqata. Gabaasa dabalataa Usmaan Baayyuu qindeesse.
Qabsoon uummata Oromoo boqonnaa murteessaa irra ga'uun garee mootummaa biltsiginnaa keessatti jeequmsa uumaa akka jiru saaxilame. Wayitii impaayera Itoophiyaa keessatti kallattii arfanii waraanni jeequmsi siyaasaa beellii fi dheebuun uummata miliyoona hedduu gaagaa jiru kanatti ajandaan paartii biltsiginnaa muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmad garuu leenjii filannoo filattoota malee leellisuu ta'ee jira. Hundaa olitti ammoo qabsaa'ota sabaa fi falmitoota haqaa abaaruun uummata bal'aa afaan fajjeessuun buddeena abjuu nyaachisuu akka tarsiimoo siyaasatti qabatee adeemaa jira. Barreeffamni leenjii olola mooraa sirnichaa keessaa miliqee OMN bira ga'e akka saaxilutti gareen mootummaa biltsiginnaa qabsoo uummattoota biyyattiitii hudhamee muddamaa jiru ammas humnoota siyaasaa nageenyaa fi araara biyyaalessaa lallaban humnoota badii abdii keenya dukkaneessuu barbaadan jechuun farrajaa jira. Dhugaa fi haalli qabatamaa yeroo ammaa lafarra jiru garuu paartiin biltsiginnaa yeroo ammaa uummata ceesisuu miti ofiifuu keessa isaatti caccabee wal nyaataa akka jiru beekamaadha. Torbaanota muraasaan dura waltajjii biltsiginnaa damee Amaaraa fi Oromiyaa Finfinneetti taa'amee turee fi bu'aan inni hordofsiise kanaaf ragaa guddaadha jedhu taajjabdoonni haalichaa itti dhiyeenyaan hordofaa jiran. Akkuma armaan dura barame waltajjii pirezidaantotaa fi itti gaafatamtoota dameewwan biltsiginnaa lamaanii tibba darbee kunis tooftaa fi tarsiimoo siyaasaa sobuu fi sossobuun gidduutti uummata burjaajessuu akka ta'e ifatti mul'atee jira. Kanaafis ragaan waltajjii Finfinneen booda haala qabatamaa biyyattii keessa deemaa jiruudha kan jedhan taajjabdoonni waraana uummata nagaa Walloo irratti banamee fi hiriirri nagaa magaalota naannoo Amaaraa kanaaf fakkeenya guddaadha jedhu. Kunis akkuma sodaatamee ture gareen mootummaa biltsiginnaa muummicha ministeera Abiyyi Ahmadiin durfamu fedhii murna tokkoo fi abjuu lallaba nugusummaa nama dhuunfaa jalatti kufee biyyattii dirree waraanaa fi boo'ichaa taasisee jira. Waadaa waggaa 3 guutuu lallabamaa ba'ee rasaasa waddamuu lammiilee nagaa fi beela waxalamuu miliyoonota hordofsiisee malee hawwiin dimokiraasii fi nageenya waaraa buusuu tokkollee sirnicha keessa cobuu akka hin dandeenye hundaafuu ifee jira. Walumaa galatti gareen maqaa ce'umsaatiin injifannoo uummanni Oromoo wareegama ilmaan isaaniitiin gonfatee ture saame waggaa 3 guutuu karaa adda addaatiin qabsoo fi injifannoo uummatichaa danquu fi socho'aa ture. Amma ofiifuu keessa isaatti bututee daddaaqamee caccabuu eegalee jira. Kunis uummanni Oromoo akka barruun icciitii biltsiginnaa jedhu waadaa fi sossobbaa sobaan burjaaja'ee ajandaa diinaa baatu osoo hin taane yeroo kamiyyuu caalaa danqaalee bitaa fi mirgaa qulqulleessaa garagalma dhugaa bilisummaa fi haqaatti kan qajeelee jiru ta'uu agarsiisa jedhan warri itti dhiyeenyaan dhimmicha hordofaatiin jiran. Wallootti namooti haaraa lama humna poolisii naannoo Amaaraatiin ajjeefamuu odeessi haaraan Walloorraa nu ga'e ni mul'isa. Kana maleellee namoonni kaarra qoreetti ajjeefamanii poolisiin akka reeffi isaanii hin kaane dhorkame keessa reeffi namoota 3 maatii bira gahee jira jedhamee jira. Erga koomaandi poostiin Walloo fi naannoo isheetti labsamee as ajjechaa fi doorsisii humnoota naannichaa itti fufeetii jira jedhamaati jira. Magaalaa Harar mana hidhaa Mabraa jedhamutti ilmaan Oromoo 3 mannaa sobaa ergama shanee fudhatanii taantuu pirezidantii naannoo Hararii adde Misraa Abdallaa irratti yaalii ajjechaa raawwattanii jirtu jedhuun qabamanii baatii 10 oliif mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Naa'imaa Umar dhimma kanarratti waan qindeessite qabdi. Ilmaan Oromoo 3 ta'an magaalaa Hararitti sababa ergama shanee fudhachuudhaan itti aantuu pirezidaantii naannoo Hararii tan taate adde Misraa Abdallaa irratti yaalii ajjechaa raawwattanii jirtu jedhuutiin baatii 10 oliif mana hidhaa Mabraa jedhamutti hidhamanii dararamaa jiraachuu maddeen gabaasani. Akka namni namoota kanaa wajjin hidhamee turee fi boodarra mana hidhaatii bahee tokko bilbilaan OMN'f ibsetti namoonni 3 himannaan kun irratti banamee dargaggoo Salamoon Zannaba jiraata gaara mul'ataa miliyoon Alamaayyoo Arsiirraa Abarraa Sawunnata ammoo Baddannoorraa kanneen qabamanii hidhaman akka ta'edha. Dargaggoonni kunneen iddoo garaagaraatii qabamanii dhufuun himanni wal fakkaataan kan irratti baname yoo ta'u 3 isaaniitu mana murtiitti wal argan malee kan wal hin beekne ta'uunis himamee jira. Dhimmi namoota kanaa mana murtiitti dhaddacha cufaadhaan gaggeeffamaa jira kan jedhu namni odeeffanne kun abukaattoon mootummaadhaan dhaabbatee fi si'a 2 qofa dhufee achi hafuun amma abukaatoo malee jiranii jechuun ibsee jira. Akka maddeen ja'anitti ragoota namoota kanneen irratti qindeeffaman keessaa dubartiin yaaliin ajjechaa irratti raawwatame jedhamte ragaa tokkoffaa ta'uu eeruun ishiin garuu dhiyaattee ragaa bahuu akka diddes himamee jira. Gama biraatiin ajjechaa artistii Hacaaluu Hundeessaatiin walqabatee hokkara uumameen dargaggoota siidaa Abbaa Haayile Sillaasee kan magaalaa Hararitti diigame hordofuun
jedhamuun hidhaman namoota 50 keessaa 46 mirga wabii maallaqaatiin ba'anis namoonni 4 mataa mataatti wabii qarshii 50,000 kafalaa jaamuun qarshii san kafaluu waan dadhabaniif mana hidhaatti hafanii rakkachaa akka jiranis maddeen gabaasanii jiru. Itoophiyaan qorannaa walabummaa pireesii ilaalchisee barana qoratameen sadarkaa lamakaa bara darbeerraa gadi bu'uun 101 irratti argamti jedha Reporter Without Borders. Kana maleellee walabummaan pireesii akka addunyaatti dhibbeentaa 70 danqameeti jira jedha. Pireesiin Itoophiyaa keessatti balaa jala akka jirurree kaaseeti jira. Gabaasa Euronews, BBC fi maddeen garaagaraa Siraaj Sabaaftu qindeesse. Jarmiyaan walabummaa pireesii falmu Reporters Without Borders yookaan reporteroota daangaa maleeyyii jedhamuun beekamu walabummaan pireesii dhibbeentaa 70 danqamee jira jedhem. Dhaabbatichi qorannoo bara 2021 biyyoota 180 irratti taasiseen biyyoota 73 keessatti danqaan jabaan walabummaa pireesii akka mudatee eeree jira. Biyyoota 59 keessatti ammoo daangeffamni kaa'amee jira jedhem. Itoophiyaan qorannaa kanaan sadarkaa lama gadi bu'uun sadarkaa 101 irra yoo teettu walabummaan pireesii Itoophiyaa keessatti balaa irra jira jedheeti jira. Erga ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad gara aangootti dhufee walabummaan pireesii fooyyee kan qabu fakkaatus deebi'ee balaaf saaxilamee jira kan jedhu gabaasni dhaabbata kanaa. Itoophiyaan bara 2020 keessa gaazexeessitoota 19 sababa